dhuftee na fuudhatta si eegadha abdiin ati amma dhuftee na fuudhatta si eegadha abdiin. Gooftaa Yesuus Kiristoos waan tokko jedhee jira. Deema hagaan gaara lafaa deemaa isin waliin jira. Namoota amansiisa barsiisa gula deemtu tiyya tolchaa jedhe. Haga inni deemu kiristaana namitti ana duudu namitti dhugeeffanna duudu hojii tana hojjanna maqaa Waaqaa galatoo. Namichi taleettan koottaa raaragala nami waaqarra fagaattaniittan nami waaqa hagaattaa wangeela inuma dhageettanii dubbii tana dubbii namaa dubbii dharaa gootanii nam cabbittaniituma dhageeyaa yaatan duuduun guyyaa fayyinaa adda koottaa raaragala yaamicha sinii goota goona maqaa Waaqa galatoo. Mootummaa keessa leena waliini ati amma dhuftee na fuudhatta si eegadha abdiin ati amma dhuftee na fuudhatta si eegadha abdiin. Mootummaa keessa leena waliini ati amma dhuftee na fuudhatta si eegadha abdiin ati amma dhuftee na fuudhatta si eegadha abdiin. Yesuus kana jettee duutee lafa Yesuusa boolla keessa bultee adeemaan silaqee ansilaan torfadhaa waan dubbadhu jechuun amburadhaa adeemaan silaqee ansilaan torfadhaa. Kan dubbadhu jechuun amburadhaa mootummaa keessa leena waliini ati amma dhuftee na fuudhatta si eegadha abdiin ati amma dhuftee na fuudhatta si eegadha abdiin. Galata'itti si galcheen dadhabnee rooteeti malee katiyyaan yaadannee bara bara siif sagadaale'aa qulqulluun abbee teekkete'aa bara bara siif sagadaale'aa. Sisi bakka teekkete'aa mootummaa keessa leena waliini ati amma dhuftee na fuudhatta si eegadha abdiin ati amma dhuftee na fuudhatta si eegadha abdiin ati amma dhuftee na fuudhatta si eegadha abdiin. Bullee keetumaa uffadhaa Asiyyoonii kana nuuma oli qabadhaa Inni keetu gargariin hin fuutuu si eeggachuun jira abdiin biyyaan duutuu Inni keetu gargariin hin fuutuu si eeggachuun jira har'aan biyyaan duutuu mootummaa keessa leena waliin ati amma
fudhadha si gaadhaadhiini ati amma dhuftee na fudhadha si gaadhaadharraani ati amma dhuftee na fudhadha si gaadhaadhiini. Hallelujah. Fuudhanu warri daa'imman sanqale akka malee qophii tolfatani mushurraa dhufa waan ta'eef akkasuma gooftaan keenya Yesuus Kiristoos deebi'ee dhufa yoo waa'ee dhufa isaa dhageenyu dubbii waaqa maaranaata gooftaa keenya dafii koo jedha akkasuma hin jetti maqaa waaqaa galatoom nuu falfalaa moti gooftaan keenya dafii koo jetti na gooftaa keenya dafii koo jennaan maqaa waaqaa galatoom dhugoota kan du'a fannooti dubbadhaase gooftaa Yesuus nuuf abaarsi hin jiru nuuf du'a hin jiru nuuf cannan hin jiru nuuf hallelujah badhaadhaan nuuf jira kan nuuf jira jireenya bara baraatti nuuf jira hallelujah jaalatamneer biyya lafaa duudii jaalate gooftaa nama keessa filatee jaalate hin qabu maqaa waaqaa galatoom ka abbooni harkisa gara kiyya dhufa jedhe Yesuus nu dhunneer maqaa waaqaa galatoom nu dhunneer gara Yesuus hallelujah warra nu fidillee koota jennaan adoo isin tapha seetanu gooftaan keenya deebi'ee dhufi isinitti Yesuus gooftaa nu warra jaallatameerudha jaalatamneerra jaalatamteettadhi nama hallelujah wanni akka nama wa'unee ifi wallaallu akka waaqaatiin sakkaarreera maqaa waaqaa galatoom. Warra jaallatameeru waaqayyoo sanyiin banneetti duudhane dhaloota lammoo waaqin jaalatee boonnuu kan abaaru seexannullee kungaandoo muduraalee dhumaan biyyeettaa jennee waaqayyooti laga obeekkanee taatee qilleensa irratti sareeffannaa ilaatennaan sadarkinaa gooftaa walii kabajaan beekannaa qilleensa irratti sareeffannaa ilaatennaan sadarkinaa gooftaa walii kennaan beekannaa. Hallelujah, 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 hallelujah,
Thank you.